Ashama akkam jirtu kabajamtoota maatii Yookoo Dooktar egaa Yookoo Dooktar bifa haaraadhaan kilinika Yookoo Dooktar dabalachuudhaan egaa bifa haaraadhaan eegalee jira. Har'as egaa kilinika Yookoo Dooktar keessaa dooktara tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Dooktarri kunis immoo Dooktar Lammii Balaay ispeeshaalistii ulfaa fi gadameessaa akkasuma immoo sab ispeeshaalistii wal hormaataa kan ta'anidha. Egaa waa'ee qorannoo fayyaa dubartootaa irratti haasaa taasisnaa hanga xumura sagantaa keenyaatti waliin ta'an afeerraa keenya. Ani Lammiin jedhama. Ispeeshaalistii ulfaa gadameessaa fi sab ispeeshaalistii sirna wal hormaataa akkuma ati jette. Qorannoo waliigalaa dubartoonni godhan kan jennu biyya keenya keessatti illee haga kana kan barame miti. Afaan Ingiliffaan isaa health screening and well woman visit jedhu isaanii. Kana jechuun waggaatti al tokko qorannootni godhaman jiru. Qorannoonni kuni otoo dhukkuba homaayyuun isaanitti hin dhagahamin fayyaa mataanii garuu waggaatti al tokko waan isaan ilaalamuu qaban bifa hundumaaf galuu danda'utu check-up kan jedhan jechuudha. Isa kana waggaatti al tokko kan godhaman jiru. Waggaatti al tokko hooma tokkotu ittiin dhagahamin hooma tokkotu hin dhukkubsatin wantoota cheekii godhantu jira. Kunis kan barbaachisu tokkoffaa al takka dhukkuboonni tokko tokko amala homaayyuutu argisiisin sadarkaa hamaarra gahuu danda'u. Dhukkuboota akkasii dafanii baranii ofirraa ittisuuf nagaa ta'uu isaanii mirkaneeffachuuf kan cheekii godhamudha. Al takka immoo ispeeshaalii amma kan akka kaanserii fa'aa cawwee jechuudha. Kan akka kaanserii otoo amala homaan argisiisin sadarkaa qaama keessa faca'uu fa'aa irra gahuu danda'a. Isaan kana tokkoffaa jiraachuu dhiisuu isaa ofirratti ilaaluuf lammaffaa immoo yoo jiraates immoo otoo sadarkaa qaama keessa faca'uu otoo sadarkaa guddaarra hin gahiin ilaalamanii akka yaalamaniif kan gargaaru jechuudha. Well woman visit jechuun qorannoo dubartoota fayyaa waggaatti al tokko godhamu waan kanaaf fayyada. Kan biraas dhibee keessoo tokko kan akka kaanserii dhiigaas ta'uu danda'a, dhibee sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaa warra kanas waggaatti al takka callisanii ilaalamanii fayyaa ofii mirkaneeffachuuf kan godhamu jechuudha. Qorannoon dubartoota fayyaa waggaatti al takka godhamu. Tole galatoomii Dooktar. Mee egaa dubartoonni kun umurii hamma kanaa kan jedhu kan taa'ee jira? Egaa normaalii waggaa hundumaa keessa kan jiran dubartoonni hundumtuu ilaalamuu qabaadha yaadni waliigalaa. Garuu waggaa isaanii umurii isaanii irratti hundaa'ee waan isaan ilaalamanii adda addadha. For example, dubartiin umuriin ishee 45 fi dubartiin umuriin ishee 25 yaaliin fayyaa qorannoo waliigalaa godhamu tokko miti. Adda adda ta'uu danda'a akkuma umurii isaa garuu walumaa galatti umurii hundumaa keessa kan jiran ilaalamuu qabu jechuudha. Kan ilaalaman wantootni godhaman jiru. Waan ilaalaman sadarkaa afgaaffii irraa qabee hanga qorannoo laaboraatooriitti kan deemu jira. Kunis umurii isaanii irratti hundaa'ee jira. Laaboraatooriin adda addaas kan hojjetamu jechuudha. Egaa qorannoon fayyaa dursanii of sakattaasisuu kun maal fayyada jettee yaadda addumatti? Akkaman alana jechuuf yaaletti faayidaan inni qabu tokkoffaa normaal kan isaan hojjetaman tokkoffaa afgaaffiitu jira akkasumatti gaafatamanii waa'ee marsaa laguu ta'uu danda'a waa'ee qusannaa maatii fayyadamaa jiran dhibee adda addaa dhibee afgaaffiin gaafatamu jeneraali waa'ee fayyaa isaanii waliigalaa afgaaffii hojjetaan fayyaa tokko isaan gaafatu jira. Afgaaffii sana irratti hundaa'e immoo laaboraatooriin or imeejingiin akka altiraasaawundii raajiis ta'uu danda'a kan hojjetaman jiru jechuudha. Afgaaffii fi fiizikaal egzaaminashin kan jennu qaama ilaaluutiin akkasumatti ilaaluu palpeet gochuu kan jennu immoo harkaan qaqqabuutiin dhibee tokko adda baafachuun ni danda'ama. Isaan keessaa tokko harmadha qorannoon harmaa tokkoffaa dubartoonni ofuma isaanii ji'a of cheekii godhanii yeroo marsaa laguu gahuu ji'atti al tokko ofii isaanii cheeku self breast examination ofuma of qorannoo kan jedhuun sana. Inni lammaffaa immoo hojjetaa fayyaa waggaatti al takka breast examination jechuun harkaan harmarra dhiitoowwan akkasii yoo jiraate cheekii godhachuudha. Kabiraan inni kun amma maaliifi akka kan harmaa exaampliitti fakkeenyaatti kan inni fudhadhee fi kaanseriin harmaa biyya keenya keessatti illee fudhatte kaanserii sadarkaa tokkoffaa irratti
jirudha. Baay'inaanis akkasumas dubartoota miidhuudhaan sadarkaa tokkoffaa irra jirudha. Garuu ofirraa tokkoffaa otoo inni sadarkaa hamaarra hin gahin yaaluun danda'ama. Lammaffaa immoo ofirraa dhorkuuf tokkoffaa ji'aan dubartoonni ofuma isaaniif ilaalu waggaatti immoo al takka yeroo ilaalamanii sadarkaa hamaarra tun gahin yaalamuuf ofirraa jalqaba gara qaama keessatti hin faca'in yaalamuuf faayidaa guddaa qaba jechuudha waggaatti al tokko ilaalamu. Waggaa 40 ol yoo ta'an immoo maammoogiraafii kan jedhamu jira. Maammoogiraamiin kuni waggaatti al takka yeroo wantoota qorannoo dubartoota fayyaa keessa kan hojjetaman isa tokkodha jechuudha. Kanaaf amma kaanserii harmaa kan akka fakkeenyaatti fudhadhe. Otoo qaama keessa hin faca'in bakka biraatu hin deemin yaalamuuf waggaatti al tokko ilaalamuun gaariidha jechuudha. So maammoogiraamiin amma qorannoo dubartoota fayyaaf godhaman keessaa isa tokkodha jechuudha. Kan biraan yoo fudhanne kaanserii fiixee gadameessaa fudhanne akkuma isin jedhee qaamaan physical examination kan isin jedhee fiixee gadameessaa eeggachuu, ovaarii eeggachuu, gadameessa eeggachuu qaba. Waggaatti al takka kan ilaalaman kun jechuudha. Inni kunis for example amma gadameessa dhiitoon adda addaa kaanseriin yoo jiraate kaanserii fiixee gadameessaa yoo jiraate akkasumas ovaarii irrattis kan ovaarii irratti bishaan kuufamu jiraachuu danda'a. Ovarian cyst kan jennu kaanseriin ovaaris jiraachuu danda'a. Isaan kun tokkoffaa physical examination akkasuma qaqqabuun harkaan qaqqabuun kan cheekii goonuu ni jiraata. Lammaffaa immoo ultrasoundiitiin cheekii gochuu danda'ama. Gadameessaa fi ovaarii jechuu kooti. Fiixee gadameessaa garuu kaanserii fiixee gadameessaa qorannoo waggaa 3 godhamu jira. Waggaa 3 hanga waggaa 5 akkuma pap smear kan jedhutu jira. Saayitooloojii fiixee gadameessaa irraa fuudhamee kan hojjetamu jechuudha. Isaan seelota fiixee gadameessaa sanarraa fuudhanii kaanserii qabu moo hin qaban jedhanii cheekii gochuuf jechuudha. Isaan amma dubartoonni hundumtuu waggaa 21 booda waggaa 21 booda waggaa 3 kan hojjetamu jechuudha. HPV DNA kan jedhamu jira because kaanserii fiixee gadameessaa kana kan fidu vaayirasii HPV jedhamu waan ta'eef DNA vaayirasii kana qorachuu hin danda'amu. Isaanis screeningidha kun egaa amala humaayyuutu hin argisiisin kan hojjetamuu qabanidha. Kanaafidha qorannoo dubartoota fayyaa kan jennu. Isaan amma waggaa 3 yoo HPV DNA ta'e immoo waggaa 5 hojjetamu hanga umriin isaanii waggaa 65 waggaa 21 hanga waggaa 65 dubartoota jiran jechuudha. So warra kana yeroo ilaallu maaliif tokkoffaa jiraachuu dhiisuu isaa ittiin cheeggoona. Lammaffaa yoo jiraate immoo qaama keessatti hin faca'in akka yaalamaniif isaan gargaara jechuudha. Faayidaa guddaa qaba. Kun egaa karaa kaanserii fakkeenya fudhadheen kan isitti himu. Warra kaaniifis akkasuma dhibee sukkaaraa, dhibee dhiigaa for example dhibee sukkaaraa keessaa dhibee sukkaaraa gosa lammaffaa kan jennu type 2 deemiin yeroo baay'ee amala homaatu hin argisiisin waggaa hedduuf turuu danda'a. Kalee irratti jarratti waan adda addaa irratti ergi rakkina fidee beekama yeroo baay'eenna. Isaan kana yeroo waggaatti al tokko cheekii godhanii otoo rakkina hamaan geessisin sirriitti yaalamuuf isaan gargaara jechuudha. Faayidaa guddaa qaba waggaatti al tokko qorannoo walii galaa gochuun jechuudha. Egaa tariitti daawwattoonni daawwachaa jiran egaa dubartoota duwwaa irratti miti ibsa kan ta'u kan qabnu daa'imman illee akkasuma hawaasni walii gala ilaalamu qaba kan irratti mee yaada maalii qabda? Kan nuti akka yaadaatti kaasne dubartootadha garuu hawaasni walii galaa garuu isa kan ta'u. Egaa ani hakimii dubartoota waan hin ta'eef dubartoota irratti fokas godhe kun normaalii daa'immanis hundumtu koominiitiin uummatni hundumtu waggaatti al takka cheekii gochuun waanuma gaariidha. Fayyaa ofii kan fakkaatu hin jiru. Namootni dubartoota duwwaatu hin ta'in warra dhiiraas waggaatti al tokko wantoonni hojjetaman jiru. Laaboraatoorii akkasuma tokkoffaa akkuma isin jedhe afgaaffiitiin jalqabaa afgaaffiin jira. Physical examination kan jennu dhiibbaa dhiigaa isaanii cheekgochuu, sukkaara isaanii cheekgochuu, umurii isaanii irratti hundaa'ee wantoonni hojjetaman jiru. Isaan kana waggaatti al tokko cheekgochuun hundumaaf ijoolleefis warroota guddaafis baay'ee advaayizabiliidha, baay'ee gorsamaa jechuudha waggaatti al takka cheekgochuun. Baadiyyaas warri jiranii, magaalaas warri jiranii akkuma bakkuma isaaniitti dhiyoo for example lama baadiyyaa deemanii buufata fayyaa deemanii dhiibbaa dhiigaa isaanii cheekgochuu. Sukkaara isaanii cheekgochuu waanuma buufata fayyaa jiru sanarraan wanta tokko ilaalamuu danda'u. Waanuma salphaa ta'een hanga tokko fayyaa isaanii cheekgochuu danda'u. Akkasuma warri magaala jiran illee yaalaaf intini isaan qaban rakkina hin qabu garuu ilaalamuu akka qaban garuu beekuun barbaachisaadha. Meeqa wanti hafee jiraate yaadii dabalataa jiraate
Egaa yaada dabalataa walumatti qabee ammas jechaa turre qorannoo waliigalaa kana akkuma diirama jedhee tokkoffaaf gaaffiitiin jalqabaa lammaffaa physical examination kan jennu ilaaluutiin harkaan qaqqabuuti wantoonni beekaman jiru. Isa kanas dubartoonni hundumtuu waggaatti al tokko cheekii kan godhaman jechuudha. Isaan keessaa tokkoffaa akkuma jedhee kaanserii harmaaf kan jiru ilaalamu lammaffaa kaanserii fiixee gadameessaa. Isaan kun kaanserii dubartoota irratti baay'ee mul'atan keessaa warra lamaan waan ta'eefidha kan isaan irratti more focus gochaa jiru jechuudha. Kan biraan laaboraatooriin hojjetaman jiru. Laaboraatooriin kuni laaboraatoorii dhiigaa waliigalaa CBC kan jennu jechuudha. Isaan kun amma kaanserii dhiigaa hoo jiraate gadi bu'uun dhiiga diimaa dammaanis aneemiyaa kan jennu isaanii jechuudha. Inni hoo jiraate ittiin ilaaluuf nu gargaara. Laaboraatooriin kabira kan hojjetamu hojii kalee fi tiruu cheekii gochuuf kan nu barbaachisu renal function test, liver function test kan jedhu jira. Isaanis ilaalamuun gaariidha waggaatti al tokko jechuudha. Isaan kana ilaalamanii kabiraan takka maatiitiin kaanserii harmaa fi kaanserii ovarii yoo qabaatanii ultrasoundii gadameessaaf ovarii cheek godhamuun waggaatti al tokko gaariidha. Isuma garuu yoo maatiitiin kan jedhamu amma maatii keessaa haadha ta'uu danda'a, obboleettii ta'uu danda'a. Waan akkasii kaanserii harmaa gadameessaa jiraate amma persentii 10 kan ta'u faamilii keessa daddarbuu waan danda'uuf hormoononni tokko jiru kan hojjetamanii isaaniin CA125, CA99 waan akkasii kan jedhaman jiru. Hormoononni kun kan nu gargaaranii kanseriin sun jiramoo hin jiru isa jedhu ultrasoundii faana walitti qabne ilaaluu waan nu barbaachisuuf isaan kana waggaatti al tokko cheek gochuun fayyaa ofii mirkaneeffachuun danda'aman jedha. kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtii nuti Dr. Lammii waliin taasifne kana fakkaatu ture barumsa guddaa irraa argattaniitu jennee abdanne egaa akkasuma namoonni egaa waggaatti keessumaa dubartoonni deemnee fayyaa keenyaaf of sakattaasisuun dirqama jechuudha. Egaan turtii nu waliin taasisaniif guddaa isin galateeffachaa Yookoo Dr. Yookoo Clinic waliin ta'uudhaan egaa hojii isaa bifa haaraatiin eegalee jira. Mana keessan teessanii odeeffannoo waa'ee fayyaa argachuu barbaadan 7024 irratti bilbiluun akkasumas immoo gara kiliinikaa dhuftanii yaalamuu barbaadan speeshaalistoota garaagaraa kiliinika keessatti of keessatti qabatee egaa Yookoo Clinic isin eegaa jira. Bakki itti argama keenya Gullallee naannoo Phaawulos karaa waradaa 8 geessurraa meetira 100 ol goree argama jechuudha. Egaan walii waan turtaniif galanni keenya guddaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii biraan hanga wal arginutti bakka jirtanitti fayyaa ta'a.